YouTube monetization jechuun maal jechaadha? Yookaanis immoo akkaataa kamitti YouTubein keenya monetize ta'uudhaaf ulaagaawwan akkamii qabaachuu turra jiraata kan jedhu barnoota keenya guyyaa irraa keessatti ni ilaalla. Egaa yeroo har'aa kanatti social mediaan baay'ee influence guddaa dhaloota ammaa kanarratti uumaa jira. Iraan amma keessa jiru kunis immoo technological era yookaanis immoo technological era darbee digital era jedhamuudhaan kan inni beekamudha jechuudha. Digital era kana keessatti digital technology irratti fayyadamaa ta'uudhaaf seerota isaa beekuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf iyyuu barnoota keenya guyyaa har'aa keessatti monetization jechuun maal jechuudha kan jedhuudhaaf akkuma beekamu YouTubein tokko monetize ta'uu kan inni danda'u public watch hour 4,000 sa'aatii 4,000 yoo qabaatee fi subscriber 1,000 yoo qabaatedha jechuudha. Isa kana gahuun garuu baay'ee challenge fakkaachuu danda'a. Namoonni garaagaraa isa kana gochuudhaaf maal godhu viidiyoo garaagaraa kan namoota garaagaraa fuudhanii YouTube sanatti attach godhanii view argachuudhaaf yaalii taasisu jechuudha. Inni kun immoo akkaataa qajeelfama YouTube channeliidhaan baay'ee dhorkaa waan ta'eef wayita YouTube keenya monetize gochuudhaaf deemnullee kan nu daangessu ta'uusaa akka beektan gamanumaan isinitti himuun barbaada. Kana ta'ee osoo jiruuti subscriber 1,000 jechuun maal jechuudha kan jedhu namoota baay'eedhaaf ifa miti. Akkuma kanas immoo public watch hour 4,000 jechuun maal jechuudha kan jedhu yommuu ilaallu subscriber 1,000 yookaanis immoo watch hour 4,000 ulaagaawwan barbaachisoo lamaan yommuu ta'ani isaan kun immoo kan isaan ta'uu qabanii ji'a 12 gidduuttidha jechuudha. Ji'a 12 jechuun immoo waggaa tokko guutummaa isaa jechuudha. Kanaaf namni tokko bara 2025 YouTube channelii barateera yoo ta'e hanga bara 2026tti immoo YouTube channeliin isaa subscriber 1,000 argateera yoo ta'e akkasumas immoo public watch hour 4,000 argateera yoo ta'e YouTubein sun monetize ta'uu ni danda'a jechuudha. Haa ta'u malee YouTubein tokko bara 2024 keessa galee bara 2026 keessa immoo yoo subscriberin isaa 1,000 ta'e ammas carraan monetization ta'uusaa baay'ee xiqqaadha jechuudha. Kanaaf iyyuu yeroo ta'e keessatti viidiyoon keenya vaayiraalii bahee namoonni baay'een daawwatanii subscriberoonni keenyas immoo baay'atanii ji'a 12 gidduutti yoonni 1,000 gala. Akkuma kanas immoo yoonni public watch hour 4,000 sa'aatii 4,000 fi daawwatamuu danda'e kana salphaa monetize gochuu ni dandeenya jechuudha. Namoonni YouTube channelii keessan monetize gochuu barbaadan tokko faratti wantoonni isin barbaachisan contentiin inni dhiyeessinu yookaan isin dhiyeessitanii original content ta'u turre jiraata. Kan ofii keessanii maaliif contentiin yookaan nama biraa ta'e copyrightiin ni qabata. Viidiyoon keenya akka kan namaa waan ta'eef tokkoffaan varanii bahuu hin danda'u. Lammaffaarratti immoo guide principle community principle YouTube cabsa waan ta'eedhaaf viidiyoo nama kan biraa upload godhachuu yookaan fe'anii itti fayyadamuun riskii mataa isaa qaba. Yoo xiqqaate isa kana fayyadamuudhaaf wanti nuti gochuun irra jiraatu viidiyoo kan biraallee kan ofii keenya original viidiyoo kan ta'e kunneen karaa jalqabaas ta'e karaa gidduu itti daballee content isa jijjiirree dhiyeessuun irra jiraata malee callisnee dhuma viidiyoo hojjetamee post ta'e kan nama biraa fuunee YouTube keenya irra yoo keenye tokkoffaan view inni argatu baay'ee xiqqaata. Lammaffaarratti immoo wayita monetization nu rakkisaa jechuudha. National ID qabaachuu qabna, passportii qabaachuu qabna jechuudha. Isaan kana yoo qabaanne viidiyoon keenya contentiin isaa copyrightiidhaan kan hin qabne original viidiyoo yoo ta'e monetize gochuun ni danda'ama. Monetize ta'e jechuun immoo maallaqa nuuf argamsiisuu ni danda'a jechuudha. Waan daawwattaniidhaaf guddaa galatoomaa. Yeroo dabratti barnoota biraa qabannee akkasii dhiyaannu gamanumaan waadaa isiniif galla. Turtii gaarii qabaadhaa.